ممو فتالو ما براتي فين فتالو ما يوغا ممو بساسا فين دبي يوغا دنيا واغو دويت تمام سمي ترى كل غوبا مرتي تفجال خيسان تناسكت لاجي فدو واي خناتي تكستا كغوران كان فرانا بريسن جرجري نغاي فرس فين ما نمني بدر بنزيل بوس دغاي لا بنزيل بوس انتم سانا دفتوس ولا انا دفتوس لا دبي فايزه دبي فايزه غافتي سبب عملتو كميني طيب ايه سبب هي ما يخوت ابساخيه ديفا ما ابا من هي انا سبليس ابا ما جته isa qabateen isa wajjin la barakaatu hojjetaa hojjettoota hiyya jirra jirtu jajjabaatan isiniin jecha alhamdulillah ni jirra eessatti argamtaa jechuun keessan hin oolamu ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jenna arragaa hedduu takka waan keessa turre isin beektan haala nuti keessa jirus anaa fi duniyaanis akkasumatti bu'aa bahii hedduu keessa turre arragaa faayizaan waan dhufteenis ga arra walumaan kabarutaa duniyaa salaamtaa godhif takkanaatee yoo hordoftoota fi kabajamtoota keenya deebinee dhufnee jirra maal jechuun bana kiyya dhufte mata salaamtaa daawwattoota kiyya irratti hin gaafadha maal jechuun dhufte duniyaa lolin waliin hin jechuun loluuf miti maal jechuun dhufte tamma dura wal siin lolin miti gochi ati amma dura isii goote san siyaanqatee dhufte moo yaani laannoo haala itti dhufte waan takka takka mee ibsanuu godhi faayizaa teenya liifamaa wajjin yaani amma dhageeffadhu faraan wani ndufe yo video takamaretin ture fakati video tana nuti wae video tis kuban kam nu gara kaysa jirra ane dubban dibati balleese badintiya akkam balleese naaf galeetin duniyaa diya sidhiifama si gaafachuu dhufa badii darree fagarteeti yaani jechuun gaa inni namaa kan qalanne jiru gaa duniyaa akkasitti arrabaan dhukke irraa kaastee tamaa waan intaane uddaa jira arrabsise ni beeytaami laakiin naati hojii nyaanne duriis zaman ammaa namni hojii nyaatanii qabu tamaam gocha keetellee dalagi gocha feetallee balleessi wanni aara san hunda akkaan fedhadhu na godhe ijaarsa keeti tamam video inni sirri dalagees arkeetiin jira isuma sanillee dhiisaan jirtu laakiin namni maslahaateeti jecha ati har'a haadha ilmaaniiti ilmaan kee dhiiftee qalqallaa sanii hojii deemtee narrabsuun siraa ni bareetti خلاص خلطة هي بيخيتين دفنسين جبر أنا جدول أنا خلطة الربيت خنا كم ولا تبغى طيب جافة نبجتون إن فكرتون دندس من ما تقول ربي ما تدوق لكن أنا جاب دورا دنيا أنا قبل دنيا إساندرتي أنا تمسي شوف أنا إسي بيها دنيا واني تزاد على في من سيز أنا بيها تبجر ما جينا بدم طيب أفاني وجرسان مكاسان اللي دون فرو تمام مكاسان اللي دون فرو لكن namni haqa malee namatti hin deemne akka fedhan godha waa takka ta'u an duniyaan maan jira laalan arroo maaliif maal akkaan godhuuf dhufte an ammallee faraan isin tun waan isin dhufteef hin beekne walumaanuu ni barra waan isin dhufte adhiifama na gaafachuu dhufte waa basaasaaf dhufte an ammoo isin beekne isii basaasaa dhuftuu barre akka hunda dhuftus nagiyaa dhuftus lolaa dhuftus nama bira jiru dhaabbadhu waan aara biraa keessa hin galini isin kaleessa diinaa wajjin bitamtee isirra duniyarratti duula godhaa turte arra ammoo deebitee badintiya anaatu isi balleessee jechuun isi maaltu isinitti mul'ata akka faraanitti dhimma kana dhugumaan faayizaan dhugumaan dhugaan san isin mul'attee duniyaa dhiifama gaafachuu deemti moo wanni isii keessa jiru maali yaanni garaa isii keessa jiru olbee addaannan dhiifamni walumaanuu isin gaafachuuf waliini inni isa jira silaa jaarsa kee araarfatteeti kan duniyaallee qabattee isa qabattee dhuftee araarama dhageeffadhu haa quban qabdu ilmaan keessa naatu jira isa ala gatarii tere na ilmaan keessa jira ilmaan keessa jira maa irratti aduu dandeessisa maal balleessa dhageeffadhu haa duniyaa sababaan naaf inni itti wanni jenne sababaa keetii miti san dura wallola qabdan deemtanii ibsaasi kana godheette tamaa ibsaan irra dhaabbatee duniyaa tana hojii nyaatte maa irratti itti dubbattee siin jee haruma sirrii siin jee laakiin sababaa kiyyatti inni kun irra jaarsa keetii tuqamuu siin qabu alattis gaqarii hin qabdu jechuun sababa dubbii ummata olola ummata shaashaa sallaaltee muslahaani maallaqa fudhadheeti miti maallaqa fudhadheeti miti ilmi namaa tokko ni dogoggora ani baati meeqa ilmaan kiyyaa wayii argine ilmaan naati si hojii fuudha
ilmaan keenyaa sii fuudhaadhaan sababa sanitti ani sitti quu dandee malee na fakkaatteeti jechuun yaada ilmooti jecha na fakkaatteeti. Jaarsa keetii hojjololtee deemtu mujiruma dheeyteeti mujiruma san jaarsa keetii ilmaan seera qabuudha. Mujirummaadhaaf ittiin ta'e mujirummaa ta'uu si yoo hin beekaaree ni beekta akka isiin namiidhu jirtu ni beekta. Akka isiin intalti san zaasa. Ati alaa kullee ani balleessatiin dhiifama si gaafachuu dhufe mana keetiin dhufe. Bara nama badii dhuftus badii dhuftuu basaasaa dhuftu anammallee tamaam sitti naman. Mee ibsaan eessa jira abbaan mana keessa jira. Tamaam wajji turre daawwattoota kabajamtoota kiyya fiidiyooti ta'amma duraa irratti illee faayidaa sana ni akka danjee yaada yeroo hedduu yeroo haflaa yeroo bashannanaa tamaam akka obboleettiitti yaa fudhadhee gala guyyaa san booda nagaraa baddi ani ammallee dhugaaf dhiifama nagaafachuu jirti natti fakkaane dirqama isa san faayidaa inni eessa jira araarama duniyaa gaafachuudhaan dura ibsaa qabdee ibsaa wajjin maaliif hin dhufin ani tati yaa rakkoon qabu ani lolaan dhuftus waan fedhe ani duniyaaniif biraan jira nama mana nama laata sanumaafuu jaarsasiisa maaf hidhattee isaa wajjin dhiifama walumaan gaafate ibsaan faayidaadha dhiifama goonan duniyaalleen dhiifama godhuufin qophii laanna'u namni manatti si dhufe tokko akka feetan jettanis zaammaa kana keessatti maaltu deemaa jira maaltu taamaa jira namuutu ni beektan waan akkas jennee isinitti himnu miti haa ta'u ibsaa qabatte maaliif wajjin hin dhufina dhiifamni kun dhiifamni kun har'a isaa wajjin yoo dhufte dhiifama yaa balleessa keenyaas balleessa jaarsa jettee isa dhiifama gaafatin aywa isa sababa duniyaan manaa gaxar hiteen isa maa dhiifama gaafatin jaarsa keetti ittiin xiqqaattu ittiin fakkattu. Gabaabduu dubbii sababa namaatiin maslaa siinjee jaarsi keessirraanee duniyaan tusitti balleessinee wajjinitti dheengadda hojii nyaanne intala tana miidhe siinjeef jecha isaa akkasitti waamee goota yala gaxariidhe argutti hin jira mushaakila biraarraan jira jeen dhiise malee hoggaasan yeroo sanitti isa bira dhaabbachuu si wallaalle isa bira dhaabbachuu si wallaalle namni ibidda oowwaa keessa jiru ibidda balbala keessa jiru gizeef duuba deebi'ee wanti ibduuba laaluun jiru duniyaa dhiifama gaafachuun dhufne arraas basaasaa duniyaa waa godhuu dhufe duniyaa yoo san taates maaliif si basaasan jechuunaan ibsaa qabattee maaliif hin dhufin ibsaa dubbii namarraa baasaa dubbii sirraan baasu duuba nama tokkorra laan nuti dhageeffadhu mataan nu oowwee jira mataan nu oowwee bul jechuu jira nuti bulchaan dhiifama sin gaafa dhiifamaan gaafachuu dhufe tanarra badiin hin qabaan badii miti badii hin qabdu badii hin qabdus ni qabdas badii hin qabdu tokko ni karata guyyaa keessa illee duuba deebitee ibba laal bas halata kana ani halana kiyya basiidhaan siin jee halata naa hojii goote antumsaan na dhuftus tolaan na dhuftus naaf duniyaa dubbii faayidaa jaarsa keessan garteemi dubbiin faayidaa gaafattee sababa amma tuqame inni xayyi baay'ee sababa kiyya malaa baay'ee dubbiin faayidaa dhiifama yaani isa maaliif hoot ibsaa kiyya dhiifama abbaa mana kiyya anaas balleesse abbaa maal jettee isa qabatteen isaa hojii maana bira duniyaa itti balleesse sittillee balleesse hoot obboleettii tiyyaa wajjin walitti na araarsi jette isa qabattee yoo dhufte haala wasaalan viidiyoo martee jira viidiyoo sanillee waa dhiifama nu gaafachuu martee waa isaanittiin dhiyaadhee yaadee isaan irra jiran kana ani kanumaan dura malee yaadne keenya nuti beeruufillee hin teessan qabi yokotu ibsa dhageeffadhu naaf eega akka nama tokkotti waliin nyaanne dhugaadha ati nan ganne anaatu si ganne isa waa dhalaa tanni si ganne isa waa adasitti deebi'e dhiifama mana kee dhufee si gaafachuudhaaf dhiifama si gaafachuu dhufe obboleettii ani basaasa biraa waan si basaasu dhufe takka hin qabu beeyte sanii faate jechuun dhageeffadhu siif hin himaati namni dhugatti yoo deebine hiriyaa gaarii qabaachuun bareedaadha akka mataa kiyyaatti wanni naaf gale jechuudha gaafaan si bira jiru si wajjin jiru jechuudha wanni takka namni ammoo hiriyaa maratachuun bareedaadha dhugaadha ani san cufaa'oo ana fakkeessite ilmi namaa tokko sheexaana beekte ni beekta na fakkeessite si sanatti na fiduun isiitu sheexaani mataan isiitu dhageeffadhu siif hin himaati saniifuu ilmi namaa tokko rabbi malee ilmi namaa tokko dhalatee addunyaarra ka jiru ni halata تمام خلطة خنا راجر تمتي إبدو بربين ندي إبسات ما إفن بيساتين ستة دفعة دي فما سقافة شو دايما نافي إبسانس ولد بكمنا تمام دي فما سقافة شو فين ترى ستة دفعة نافي إني ولد بيقدون جدو جرا إذا دي فما سقافة شو نافي ندندو سيف سايد ولد بيني كجراتي سببني سبب الدنيا سبب الدنيا المفروض غني قول أيوة سنيا وعمي كان عاملني واحد دوانو دو سنيا جولي تيارة كبدي المان ديسه على جلتودي تياو جرسي داي طيب أيوة إن اللي مسلا تيتسينجي أدو علمو يفيفو إرد ليفتي عاري جرتو أما سقوباك زي برتي داته كنا ركون كم
duraa durseen fayyaan ta'eetiif ta'e ibsaati. Fayyaan yaabdee ibsaa kan isaas namatti fideetiin inni namaan isaa manarraa baase bifa kamiin haalataa kamitti isa kanaanno. Amma ati dhuguma saniin fayyaa dhufnaan. Ani fayyaaf hin dhufee. Ilmaan kee jaarsa kee if bira deebisuu feete ilmaan keetiif jaarsa keetii hojii jiraachuu feenaan. Ani siif ibsaa walittiin fayyisa. Sarrakkoon qabu anaa adda walee amma immoo fattaalummaa biraatiif hin dhufe. Yookaan amma immoo basaasaaf hin dhufe. Yookaan duniyaa waa godhoo hin dhufe. Tamaam samii tana ta'e gubbaa marteetiif jala keessaan dhufe. Tanaaf jettee dhageeffadhu waa'ee kanaatiif xiqqista akka gurran kanneen ibsaa bilbila isaan akkan. Faraan obboleessin jarjarii dhageeffadhu filma namni biddarra banziilan buusu dhageeffadhu. Laa banziila buusu laannoo tolchi maaliif teetiif ta duniyaa dura tolchi mana keessa. Gaafa mana keessa si tolchine dhageeffadhu gaafa nuti eegamma rakkina wallabdee siif ibsaa jirtu ibsite numaatu anumaa fi isiitu dawwala anumaa fi duniyaa dawwalee fi ibsa hottu jennee wallabdee teessan isin jidduudha laallee xumurra sanbooda immoo isin fagartee dhugumaan bultiitii yetana keessatti hin deebi'aa tamaam ibsaa fi anaa wajji jiraachuu feenaa keettu taate tamaam. Ibsaa sangarteemi anaatu dubbikee jiru itti dawwalee ammush wal quba qabaannee odoon ta'e naaf inni hariiroo hojii qabaannee odoon ta'e eegaa ati fagartee bultii keessanii jiraadhate anaatti dawwalee isin jidduu isfita laakiin amma mooti ani araaramaan deemu duniyaa waan biraa godhuu deema yookaan ibsaa wajjin jiraadhu yookaan kana keessaa waan biraa yoo yaa namni rabbi malee namni waan nama godhu jiru meeqa kasilaa asirraa miilaa gaaratti illee warri shiran urayyaatu jiru torbee guutuu laffaanee jala oollee ifaajii kafallee qabnee akkasiin godhu ilmi namaa waan akkasiin godhu la'aanna'u immoo dhugaa jirtu obboleettii tiyyaa chaanala kee kanarratti arra yeroo jalqabaatiif harkamu kiyyaa isii ibsaa fi faayidaa eega waliif fayyisnee wal dura gatteessisnee rakkoon jirtu maalii rakkinni dhufe kun eessarraa dhufe jennee rakkina isaanii eega barree isaan jidduudhaa rakkina san furre duniyaalleen tanuma isiif dhiifama gootu malee teessitti aartee wanti jettume laanna'u arra silaa kophaa dhufurra akka fedhe haa godhu waan fedhe isaa godhu hoottu ibsaa kiyya. Arra naasi balleesse obboleettii teenyallee nuti itti balleesse jettee isiin qabdee dhufte duniyaan nama xiqqishoo kanaafillee dhaabbate anilleen nama isii afaan deeffatu miti la'aanna'u maaligaa ta'e namni mana nama dhufe tokko jechuun kabajaa qaba haa galatoomtu rakkinasii dogongorasii hanqanumaa beeytee ifarkuun rakkina isiif ibsaa jidduu jirtu nuttillee ol baaftee ibsuun haa galatoomtu faayizaan inshaallah nuti ibsaa fi isiis jidduudhaa finneetuma akka duritti akka duniyaa wajjin jiraattutti jaalalaan kabajaan wajji jiraatti taanan faayizaa fi duniyaan bakka adda dhaqan hin qabanii asumaanuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa ibsaas maal akka jiru walumaan qabannee isiniif dhufna inshaallah. Araarama dhugaa saniif kan dhufte taate isaas anaa dawwalee ama ibsaasii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya eegeesiin fagartee waan teette garaan hanqa duudaan jabaatu jaanii duraan dursee isaa fi isin fayyaaf qadeemtu taate isaan lamee wal fayyisnee inni ilmaan isaa keessa gizee deebi'ee yoomii yoobummaan fedhee ilmaan fi irraa ala guyyaa taa'ulu hin barbaadu. Tamaam isin yoo kana gahaaf deemtu yoo dhugumaan akka afaan hin jettu kana kataate waliin kaalaallu ta'a waliin daawwannu ta'a fiidiyoo biraa irratti ibsaa wajjin isiniif as baana fiidiyoo araaramaa ta'a dhugaa ana araaramni dhugaa. Ibsaan dhufee duraan dursee isaan lamee waliif fayyanii sanbooda tiyya ani ifi mataa kiyyaan anaa dhiifama godhaaf. Leeyinoolee waan ittiin najjayiniif ibsaanuu bikkaan an silaa aareessan narraa faayizaadhaaf deebisaa kanneefii jira. Sanumaafuu ibsaan gizee dhufee waan takka takkaasichirratti isinii haasoyinee fiidiyoo ibsaa irratti araarama kiyyaa fi kafaayizaa ka ibsaatii fi kafaayizaatis isiniif kanaasoyinu ta'a daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Fiidiyoon teenya taarraan tana fakkaatti ibsaa qabadheetiin walitti isinii deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.